kaasne tole miidiyaattis ችግር የለውም እሱ Him goonaan wanna kamiyyuu wanta sin egaa waan hedduu nama gaddisiisu jechuudha miidiyaa kanarraa wanti deematii jiru keessattuu sa'aatii kana beeku dhugaa dubbachuuf taananii obboleettii keenya akkuma beekamu ji'oota darbe keessa akka isheen duuteedha gaaddanyaan ishii al tokkos gaaddanyaa jechuun beeku keessattuu shabarran gaaddanyaa shabarranii ani beeku asumaan barumsa siniif ta'a jedhee abdiin qaba mana kontiraataa keessa jirtu baatee akka wala hojjettu faala mijeessitee fi shufeerii ergitee fi mana kontiraataatti baddee gara deemuu qabdu sana osoo deemaa jirtu makiinaan galabbatamee duutee waan jedhu maatiitti simtee akkasumallee gara miidiyaa kanaan dhuftee kan ishiin dubbatte jechuudha hiriyaan ishii shufeerichi garuu hin duune haalli isaan suuraa kaasanii erganii miidiyaa kanarra deemaa ture hundumtuu hin yaadattanii yaa ta'u malee qorannoo geggeessuu qabna akkamitti amannaa eega duute eessa jirti waan jedhu tokko namoonni akkuma beekamu wal gargaaruudhaan reeffa mucayyoo kanaa barbaadutti jajjabaatee ture amma sa'aatii kanarratti dammoo reeffi argamee jira duutee jirti waan jedhuun maatii ishee keessattuu dhugaa waan nama gaddisiisu keessaa maatiin ishee kuni duute jedhees fudhachuudhaaf akkamitti akka ergixanyaa ta'u giraa gabbaame jirti jechuudhaanis sagalee ishii dhabe waa lama dhabii keessa jiran jechuudha akkasuma miidiyaatti baasanii riyaala 16,000 nu barbaachisee jechuudhaan gara miidiyaatti baasanii maatii kana akka kadhachiisaa jiran akka kadhatanii reeffa ilmoo kootii biyyatti galfadheen biyyee qammasiisaa awwaalladha boo'ina awwaalladha oromoo na gargaara jechuudhaan abbaan akkasitti miidiyaarra taa'ee kadhachaa ture kana hundumti keessaniyyuu hin yaadatan jechuudha yaa ta'u malee garuu suurri deematii jiru jechuudha mucayyoo duutee osoo hin taane suura nama hin biraati suura nama hin biraa kana atti akkamitti an dhugaa rabbiitiif gaafii guddaa natti ta'e jechuudha uummanni keenya maal akka taatee jiru hin beekani bergiti namni yoo du'e nama jijjiirrama saawunnatiin nama jijjiirrama gee akkasumatti taa'a jechuudha yani fakkeenyaaf amma mucayyoon duute jedhamee tooyi milikiin itti godhame kun ilkaan ishii dhedheeraadha akkasumallee kaarruu qabdi jechuudha mucayyoon tun dammoo ilkaan ishii xiqxiq jedhaadha sila kanaaf maatii kana maaf guduu jechuun barbaachise reeffa nama hin biraa biyyatti galeeto waaqa rabbi waan baay'ee nama gaddisiisudha mucayyoon tun duute jedhame silayyuu reeffi mucayyoo tanaa odoo sirriitti hin beekamin reeffi nama biraa galee maatiin kun gaafa reeffa nama biraa awwaallate reeffi mucayyoo kana ammoo achitti hafu silayyuu jechuun sammuun keenya akkamitti yaada maal ta'aa jirtan muhees yoo ta'e alaafinnatii fudhatee jira waa'ee mucayyoo kanaatitti jechuudha reeffa ishii galchee tomaatii harkaan ga'uudha jedhe alaafinnatii erga fudhateen booda mucayyoo kana reeffi ishii dhamoo ishii miti waan jedhu tokko sirriitti cheekii godhamuu qabdu jechuudha akkasumas dammoo ijoolleen baay'ee burjuujjoftan hin jirtan jechuudha ishiis ta'uu baate reeffi ishii ba'ee nuuf haa galu gaafa galee biyyatti marammarsiisna ummata maal taata reeffi ji'a meeqa firiija keessa taa'ee tooyi cheek godhamee beekamuu ni danda'ama hin beekamu aan akkan odeeffannoo qabutti dhuguma dubbachuuf taanaan yerootti malee kan beekamu tokkosiitti malee ji'oota meeqa firiiji keessa ture achi ba'ee ganaa gara biyyaa galee saaxiniin banamee too marammaramtee ishii taa'uu ni beekamaa waan jedhu tokko I don't know ani hin beeku anaaf garuu gaafii guddaadha kanarratti ijoollee walii galee gaazaballee walitti qabaatee jiran jechuudha maatiin kun du'a lama du'arra deddeebi'anii lama wanta akkanaa hin jiru garuu waan akkasii jireenyatti isheen illee duute jedhamee boqattee jirti maatii kana immoo jireenyatti du'as jireenyas dhoowwatii jirtan sababni isaa alaafinnatiitti fudhattanii jirtanii mucayyoo kana sirriitti cheek godhamee suura ishiitii fi reeffi ishii wal bira qabamee laallamtee qabatamaadhaan ishii ta'uu beekamee gara biyyaa galchuu garummoo ishis ta'uus baate nuuf haa galtu biyyatti cheekii goosifanna gaafa jedhame gaafa reeffi kun biyya galee oo ishii ta'uu baatte hin deebi'a maallaqa uummanni keessattuu ijoolleen gola madaamii jirtu akkasitti dafqa ishii xabgoote tooyi birrii takka lama osoo hin jedhin walitti guurtee obboleettiin keenya kun biyyatti nuuf haa galtu nu isa waan taanu hin beeknu akkatti baanu beekne malee akkatti galnu hin beeknu jedhanii to'arra maallaqa walitti guuraa jiran kanatu deebi'a moo weenis ooshii ta'uu baatte ndagana reeffi kun Saawud Arabiyaatti deebi'amu
yani maal akka ta'uu hin waan akka ta'uu danda'u hin beeku dhugaa dubbachuuf baay'ee gaafii guddaa natti uume gaafii kanaan sinumaaf hin ta'a sinumaaf annisa jechuudha kanaaf waaqayyo waan haadhaa waan gadaamessaa sun bichaa uummanni kun waan isaan godhu waaqayyoon hin laalinii too'i waaqumti gadaamessaa egaa duute jedhame duute ishuma qabatamaadhaan ishuma taate san reeffashii gara maatii harkaan haa ga'uun jedhaan asumaan dhugaa wanti dubbaddu sin jiru baay'ee nama gaddisiisa mucayyoon irraa ishii kana jedhamee tooyi akkuma isinitti mul'achaa jiru wanti ni jedhame dabuubidha beerut keessatti yeroo jeeqamsi ka'ee akkasuma manni jijji keessan yeroo san mucayyoon kun kan miidhamte haadha ijoollee sadiiti waan jedhamus dammoo odeeffannoon adda addaa ba'e jechuudha mee kanammoo waanuma dhaggeeffattan ta'a sila kanaafu maaltu garamitti akkamitti maaltu akka ta'aa jiru waan baay'ee gaafii namattuuma rabbiin libboona nuuf haa kennu akka baanetti nagahaan biyya keenyatti nu haa galchu hoomallee qabaachuu hoomallee guduufachuu baatan nagahaan baanii nagahaan galuun waan guddaadha ijoollee obbolaawwan koo lafa jirtanitti rabbi sifaana haa ta'u waan hundarraa dammoo of eeggan isiniin jedha daraa waaqa badde maadamii ishii biraa deemtee sa'aatii meeqatti duute okay kafilli ishii nuuf haa ba'u bakka bu'iisa fudhatee miti inni bakka bu'iisa fudhate suni embaasii bira dhaqee karaa embaasitiin poolisii bira dhaqee poolisiin dawwaluuf ni danda'a kafilli nuuf haa waamamu maadamii mucayyoo nuuf haa waamamtu hoomsi biraa baddee namni tokko hoo badee sa'aatii 24 booda paaspoortiin ishee riippoorti godhama waajjira poolisiitti sa'aatii 24 hin danda'amu mucayyoon amma seeraan alaa miti akka jecha mucayyoon ishii balleessite jette sunitti osoo deemaa jirtu gefada makiinaan garagaree duute naan jedhe shufeerini mubaarak immoo kan jedhe amma shufeerichi du'aa fi jireenya jidduu jira namni makiinadhaan garagare tokko battala sanitti akkamitti mucayyoo tanatti dawwalee mucayyoo ati fidi naan jette duute akkamitti jedheen gaafii amma immoo kafiilin mucayyoon waamamanii hoomishii biraa isaan biraa baate sa'aatii meeqatti isaan biraa baate erga isaan biraa baate daqiiqaa sa'aatii meeqan booda duute magaalaa kamitti duute riyaad keessatti moo jidda keessatti moo ganda kam keessatti duute blookii asfaaltii kamirratti duute kana poolisii oo makiinaan garagara abbaa diinatu kaasaa tiraafiikni footoo waan kaasuu fi footoon isaa sun ni dhiyaatu kan asfaaltii irratti lubbuun keessaa baate moo erga mana yaalaa galte keessaa baate moo kana barbaanne ragaa qulqullu furmaatatti deemaa irraama isa jettee duraanii dhiisa bakka kana saan ga'e ilaali isin eenyudhaaf nagaafattanii isin jedhee jiraanne isin yaaduma iyyitan malee waan tokko irraa argattan isin galee baga callisaati callisi waan hin beekne hin borcinaa waan hin beekne borcinaa wal dhaggeeffannaa dabaree